أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة القدر. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة قدريت، سورة قدريتون سورة مكة الراي. قدري يجون سورة خبجات كاهو قدرة يكما فان Oromootti bar qadraa kanarraa fudhatan. Qadraa qabdii bar waan sun jechuun kabajaa qabdii, ulfina guddina qabdii jechuudha. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Maqaa rabbiitiin eegalla. Rabbiin sunuu maqaan isaa rahmaaniif rahim kan ta'e. Innaa anzalnaahu, nuti ni buufne je rabbii ja. ربي سبحانه وتعالى مالجا إنا نتي أنزلناه أي هذا القرآن، قرآن خنا نبوفنه، قرآن خنا نبوفنه في ليلة القدر. هل كان خبجاك أبو خيسة تبوفنه؟ هل كان خبجاك أبو خيسة تبوف؟ هل كان هل كان برخاك أبو أكو ربي آية برات يو إنا أنزلناه في ليلة مباركة. قرآن خنا نتنبوفنه هل كم برخاك أبو خيسة تبوفنه يا ربي سبحانه وتعالى. ليلة القدر يجون هل كم برخاك أبو دوبا قرتي خنا خيسة تبوفنه. وما أدراك مالتو سبيشه تكاو بيته يا محمدو ما ليلة القدر، وان حلقا خبجاك أبو تيخان بيته تكاو ما تسبيسه. ربي سبحانه وتعالى أكمله هلكن كون هلكن الفاتاته أكغرتي دبين قياما دبين جبدوته ورد الديبيبسو. قال لي ربي سبحانه وتعالى وما أدراك مال تسبيسه تكاو بيته ما ليلة القدر، وان هلكن ليلة القدر خنته بيته هلكن كبجاك أبو تيخان. ليلة القدر هلكن كبجاك أبو، هلكن قدراك أبو خاتكاو خبجاك أبو خير نجالة دلقان تكا تولتون إسا قيست هلكن سن قيست هجته من 1000 شهر. باتي قم تكرر جالجي تولتو باتي قم تكرر خيست هجتور تعالى. إيه تون قرتي باتي رمضانات. ربي سبحانه وتعالى سورة بقرة خيست شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. باتي رمضان باتي قرآن خيس بوفميجي أست أمو هل كان جيتو باتي باتي همي وليقال همي أست أمو ليلة القدر جي باتي خي باتي رمضان خيس بوفمي دوغا هل كان قرآن خيس بوفمي هل كان ليلة القدر قرنم بودا هل كان قري خيس خنجر ويج أنا خيس بوفمي أكيد بوفمي ينان ربي سبحانه وتعالى نبوسه قرآن قنا لوح المحفوظ الرا بيت العزة جاني سمي دنياتنا قمو قباجرة لوح المحفوظ الرا جملة بكتكة قرآن نسو الدمنو بيت العزة خنا قبو إيج بيت العزة خنا الراهي مناسبان تكاو وان دبيسا فقاتا وان دبيسا يوجي يروسني ولرد مرت قرآن نخون سودة سودة إنا أنزلناه على مكس ونزلناه تنزيلا خسودة سوتا بوفن ربين جو أكيل مناماتي قالت وايرو الرد مرت سودة سوتا سمي دنيا بيت العزة جنيني بيت العزة سنرى سودة سوتا هرمي أمت دي دمي في دي دمي سدي خيستي لمتيج أمو جملة قرآن نخنو خنمه هل كان متقد اللوح المحفوظ الرا بيت العزة لا دفيج الدنيا رقبوا إيه شرامت Beytul Izzaa, Beytul Izzaa irraa amata 23tti hiramee gad bu'e. Haya kana je. Tanazzalul malaa'ikatu, malaa'ikaan ni buuti. Kabajaa Qur'aana kanaatiif, kabajaa halkan kanaatiif, qadraa takkaa'u ulfina halkan kun qabu kanaaf ni buuti malaa'ikaan. Alal jumla malaa'ikaa dur hin buuneetu bu'a halkan kana keessa. Halkan Laylatul Qadrii halkan akka malee jabaati. Warruuxu, Jibriilillee ni hafu, Jibriilillee ni bu'a. Malaa'ikaa dubbatee Jibriilillee ni bu'a. Jibriilis kunoo kulli Laylatul Qadrii kana hunda gad bu'a. Fiihaa, Laylatul Qadrii kana keessa, Laylatul Qadrii kana keessa gad bu'a. Jibriilillee hin hafu je. Laallaa. Jibriililleen hin hafu, gad bu'a. Yoom keessa? Halkan Laylatul Qadrii keessa. Bi'idhni Rabbihim, hayyama Rabbii isaaniitiin bu'an. Malaayikaan hundinuu hayyama Rabbiitiin, ajaja Rabbiitiin subhaanahu wa ta'aala bu'an isaan kun hundinuu. Bi'idhni Rabbihim, hayyama Rabbii subhaanahu wa ta'aala, hayyama Rabbiitiin bu'anii je. Min kulli amrin, amrii amata san keessa murteeffamte hundaanuu jechuudha. Min kulli amrin, amrii hundarraawu hundaanuu jechuudha, halkan guyyaa san keessa gad bu'anii je. Amrii waa hundaatiin du'a kana keessa bu'anii je duba. Amrii gartee murteeffamtuu taate. Ta amata kana keessatti galmeen amataa, galmeen amataa amrii waa hundaa ta murteeffamtuu taateen qabatanii gad bu'an je. Subhaanallah, guyyaa kana keessatti, halkan kana keessatti gad bu'an. Halkan kun halkan akka malee jabaati. Halkan akka malee ulfaataati duba. Duba Imaam Muhammad, Imaam Nasaa illeen odeysanii, nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam waan jee wayita Abaa Hureyraan gabaasu. Wayita baatiin Ramadaanaa dhufte nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam ni jaja. Qad jaa'akum shahru Ramadaan, dhugaa isin dhuftee jirti baatiin Ramadaanaa. Shahrun mubaarak, baatiin barakaa qabdu isin dhuftee jirti. Iftarada Allahu alaykum siyaamah, ka isinirra waajib godhee jiru isii keessa, guyyaa isii keessa soommanuu. Tuftaxu fiihi abwaabu aljanna wa tughlaqu fiihi abwaabu aljahiim, ka hulaaleen jannataa keessa banamtee hulaaleen ibiddaa keessatti hidhamtu. Wa tughallu fiihi shaaxiin, ka shayxaanilleen keessatti hidhamu. Baatiin akkana kabajaa qabdu, ulfina qabdu isin dhuftee jirti. Fiihi, baatii tana keessa, fiihi, baatii tana keessa duba leeylatun, halkan tokko jira, khayrun min alfi shahrin, kan caalu toltuun halkan san keessatti hojjetu toltuu baatii 1000 hojjettu irra kan caalu. Allah Allah, Rabbiin gaa duba gartee Rabbi nu haa qunnamsiisu. Ammoo guyyaa san shaakalaan gartee dabarsuun gaarii miti. Waan jee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, dhaggeeffadhu: man xurima khayrahaa faqad xurim, namni khayrii guyyaa sanii Rabbiin isa hongeeyse, wallahi khayrumaa dhabee jira jedhe, khayrumaa dhabee jira jedhe. Ammoo riwaa Bukaarii Muslim gabaasan, hadiisa Abu Hureyraa, ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal je? Man qaama leylata alqadri iimaanan واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Namni Laylatul Qadri dhaabbatee, halkan san if qabee dhaabbatee salaate, Rabbi dhugoomsa haala ta'e, haala imaana Rabbii qabu, ammallee waan dalagu kana Rabbi irraa hin suwaaba harkadhaa kajeela haala ta'e Rabbi irra lakkaawwachaa, dilii isaa hunda Rabbi isaaf araarama jaan duba. Waan dabre hunda Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaaf dhiisa jaan duba. Tanaaf halkan kun halkan ajaa'ibaa, halkan ulfina qabu, halkan barakaa qabu, Halkan jajjabaadha jechuudha. Malaayikaan illeen caalmee guyyaa kanaatti malaayikaan Jibriil illeen gabbu'an du'a hayyama rabbiiti min kulli amrin amrii waa hundaatiin jechuudha. Min kulli amrin qadaa amrii waa hundaatiin tan rabbii subhaanahu wa ta'aalaa murteesseen gabbu'an jechuudha. Salaamun nagaan gabbu'an jee malaayikaan yeroo gabbuutu ganda tokko faa balleessu takkaa'u gartee warra rabbi dilaawe gartee waa karaa faadhaan buuti. Ammoo guyyaa Laylatul Qadri kana salaamun nagaan buuti jedhuma. Nagaa halkan halkan nagaati. Halkan halkan fadiilaa qabu Laylatul Qadri halkan caalmee qabu. Duba hamtuu takkallee gartee isaanis hamtuudhaan hin bu'an. Halkan kun halkan nagaati. Shayxaanni hamtuu takkallee keessatti dalaguus hin danda'u, namas azaa godhuus hin danda'u. Halkan halkan nagaati. Salaamun nagaan bu'an. Hattaa hiya isiin sun halkan sun duba hattaa maxlaci alfajri hanga fajriin baatutti jee. Hanga fajriin baatutti kunoo nagaan bu'anii jee duba. Hanga fajriin baatutti. Malaayikaan duba akkasitti gartee gabbuutii jen duba. Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra kana quunname rabbi nu haa taasisu duba. Duba Laylatul Qadriin kun yoom taha duba ergamaa rabbi alayhi salaatu wasalaam dubbate innahaa laylatun saabi'a halkan torbaffaa kurnan boodarraa torbaffaa saglaffaa kana jee dubbate halkan gartee 21 23 25 27 29 taha jechuudha. Nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam duba gartee witrii keessa barbaaddadhaadhaa jan. Laylatul Qadriin guyyaa 27 bichaa salaatee deemuudhaan bakka takka hin taa'u jan duba. Nabiin keenya niin hima jee namni lama wal dhabee waan himu san dhabe duba. Saniif Laylatul Qadriin halkan caalmee qabu akka malee ulfina qabu duba gartee namni mu'uminaa duba itti carraaqatitti marxifatee halkan kana milkeessu qabaa jechuudha. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة القدر سورة duba gartee caalmee qabdu. Suuraan suuraa Makkaati. بسم الله الرحمن الرحيم. Maqaa rabbiitiin eegallaa inninuu maqaan isaa rahmaanii fi rahiim kan ta'e. إنا أنزلناه nuti ni buufne qur'aana kana looxul maxfuuz irraa gara samii duniyaa beeytul izzaatti. Qur'aana kana ni buufne fi laylatil qadri halkan kabajaa qabu keessatti takkaa sadarkaa qabu keessatti. وما أدراك maaltu si beeksise takkaa'oo beeyte maa laylatul qadri waan halkan laylatul qadri kun ta'e beeyte. Laylatul qadri halkan kabajaa qabu takkaa ulfina takkaa kabajaa agartee caalmee qabu kun khayrun ni caala. Khayriin isii keessatti hojjettu toltuun halkan san keessatti hojjettu ni caala. Kurnan boodaarraa qarii keessa jira. 21 23 25 27 29 keessa jira. Kana keessa hunda ni barbaaddatta. Keessaafuu ergamaan rabbii kurnan boodaa agartee seene akka tokko hin dabarre akka malee jajjabaata kurnan boodaa sanitti jechuudha. Khayriin halkan tokkichaa san keessatti dalayte ni caala. Min alfi shahrin baatii kum takka irra caala. Toltuu baatii kum takka dalayte irra caala. Amata 83 oli jechuudha. Umrii nam tokkooti. Halkan tokkichaa rabbi si milkeesse. Tanazzalu almalaa'ikatu malaa'ikaan ni buuti halkan san. Warruuxu Jibriilillee ni bu'a. Fiihaa halkan laylatul qadrii kana keessa ni bu'a. بإذن ربهم هيما ربي سانتي ملائكان تنقبوتي من كل أمر أمري وهنداتي أمري وهندا تربي سبحانه وتعالى مرتيسيتين باجت أمتها قبتني قدفان. سلام نجان نجات جرا هي دبا قرتيسين حتى مطلع الفجر هنق فجر باتت. Nagayaanii halkan san duba gartee gabbu'anii namarratti sassalaammatanii akkasitti duba gartee deemanii jee duba. Halkan Leeylatul Qadriiti jechuudha. Leeylatul Qadriin kun halkan ulfina qabu, kabajaa qabu, kan malaayikaanii fi Jibriilii fi malaayikaan illeen keessa bu'an ajaja Rabbiitiin amrii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala murtii Rabbiin murteesse hunda fudhatanii kan bu'aniin nagaan halkan nagaati. Duba gartee halkan sun halkan salaamun hiya, halkan sun halkan nagaati hattaa maxla'il fajri, hanga fajriin baatutti akkasi gabbu'anii jee duba. Akkasi agartee Leeylatul Qadrii kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra qunname Rabbiin nu haa taasisuu jechuudha.